Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Akkam jirtan, nagee qabdanii, fayyaadha. Daqiiquma 10 haasawa. Inshaallah 10 caalaan haasa'u. Irra guddaan namaa gisee mata duree kanaa agartan karifatus ni jira. Isaan fiigaan dhufus ni jira. Akkasuma kaabbaa kaanus dagus ni jira. Wanti kun dagamoo dhugaamtee adda baafachuudhaaf fiiguus ni maltanii. Yaa amma immoo viidiyoo kana ilaa hanga xumuraa laaltanii wanti kun dhugamoo soba adda baafachuudhaas ni maltanii. Ummu kaanus yeroo hedduu prank nu godhanii adda baanee maal maal ta'aniiti, wanti kun prankiidha jechuu ni maltanii. Wallaahi miidiyaa kanarra eegaan dhufee viidiyoo kana ol beetiin taa'ee fuula keessan dura marasee takka yaadeen beeku. Garuu wanni ati hin godhuu jettee takkaa immoo wanni kun yoo dhufellee waan akkanaa kana ol bahee irraa hin haasa'uu, takkaa waan kana hin godhu ati jettu takka taa si hanqattu hin jirtu miidiyaa kana irratti ol baanaani. Saniifuu akkuma mata duree irratti agartan, anaa fi abbaan kaanuus kabajamaan jaalatamaan abbaan kaanuus fi abbaan Nahlaadhaa addaan fixannee jirraa. Hedduun kabajaa, hedduunis ulfeessaa eeganii fi adda baana nuti turree jirra. Garuutu waan kana faamiliileen asumarraa dhaga'uu malti. Wallaahi alaaziim, faamiliin kiyyaa, haadhaa fi abbaan kiyyaa, obboleeyyan kiyya ka fagoo jiran, ka dhiyoo jiran, hatta namni mana keessa wajjin jiru jechuudha. Waan kana viidiyoo kanarraa dhagahanii jechuu isinii wajjin. Maaliif jennaan, wanni kun eeganii fi naaf inni addaan baanee ni kaan keenya eegaluma turee jira. Garuu nam takkaaf hin himne, hatta haadhaa fi abbaa kiyya kana illee ilaa arraan tanaa yeroo nuuf hin dubbisu yaasiniif ijoolleen nagee qabanii gizeenaan taanii nagee qaban, fayyaa alhamdulillaahi malee takkaa akkana akkana jee abbaa kiyya kana dhaleef himee hin beeku. Viidiyoo kanarraa dhagahanii obboleeyyan kiyyaas asumaanuu jechuudha, hundi isaaniitu warri na beeku hundinuu, hiriyoottan kiyya ka halaala jiran, ka dhiyoo jiran, yumkin waan keenya kana nama lama qofaa beekaa. Bas, namni biraa takka ka beeku hin jiru jechuudha. Nam sadii na fakkaata. Sadeenuu faamilii keessaa miti. Geelotuma kiyya jechuudha. Ka waan kana rakkoo anaa fi isa jidduu jiruu fi irra guddaa gizeenii fi naa fi inni xiqqishoo waliin muufannee waan kana quba qaqqabu jechuudha. Saniifuu umma kaanis asirratti ol baatee ijaarsa barbaadu deemtamoo maalii minaamin kana kana jechuu keessanii safan qabu. Koomentii keessanii kuni yaada keessanii, namoota akka yaada keessaniitti barreeffattanii homaa rakkoon hin jiru. Garuutu namni miidiyaa irra jiraatu kun afaanii waa dubbachuu maltaa, namni waa siin jechuu malaa, inni namaa hojii deemuu malaa, namaa hojii deemuu malaa, nin deema osoo hin ta'in, takka waan kana nin godha osoo hin ta'in, namni kun ammaan tana viidiyoolee takka takka miidiyaa kanarratti lakkifamtuu ummu kaanus abbaa kaanus akkana garree, takka intala takka hojii garree isin adda baatanii jirtan moo isin maarree jaanii nama hedduu ka keessaan dhufee na dubbisee jira. Akkasuma yumkin anaa nama fira kiyyaa haa ta'u, nama abbaa fedhe haa ta'u, karaarra yoonii fi nama hojii deeme na arkanii osoo jaartii namaatii waan kana goote, takka osoo jaartii namaatii dhiiraa hojii deemti naan jechuu malan, ani dhiiraa wajjin deema takka waan kanaan godha osoo hin tahin. Saniifuu namni kun nuti kun dhugaa miidiyaa irratti walitti hin dhufne, miidiyaa irratti ni kaa waliin godhanne. Garuu namni miidiyaa irraa si hordofu bakkuma ati dur jirtu san jirtaa, takka immoo akkuma duraanii sanitti jirtaaf si ta'anii, saniifuu wanni kun miidiyaa irratti ol bahee dubbatamuun dirqama. Abbaan kaanus illee wanni kun akka isa mufachiisnee dhibbaraa dhibbatti abdiin qabaa, kiyyaa fi isaa asirra dhaabbataa jechuudha. Kan adda baane immoo kaniif kan jedhamate arra kalee dheengadda osoo hin taane waan bubbulee jiru san anaa fi isa hedduutti history dheertuudha. Story dheertuudha, takka qissaa dheertuudha jechuudha. Almuhim, anaa fi isaaf beekata. Akka itti dhumeef kanaas anaa fi isaaf beekaa, anaa fi isaa fi rabbiif beeka. Almuhim, xiyyaarta isaa heddumatti. Takara koomentii teessanii yoon as deebi'e waan isin barreessan naaf gala. Yaadni keessan hundi naaf gala. Ka mataa gaggara na galchuu, ka mataa ol gara na galchuu, achi na godhuu kana hunda irra hin kaayyanne ani. Maaliif jennaan, akkaataan itti jireenya kana keessa ture anaa fi abbaa kaanusii fi rabbi beekaa, hanqam takka akkanii fi wal miilee anaa fi isaa fi rabbi beekaa, akkaan itti amma ilaa ammaan tanaa jiraachuu jiru anaa fi rabbi kiyyaa beekaa jecha keessaa hojjedda ba'anii amata 2 fi baatii 7 finni baatii 8ffaa keessa jirra. Innilleen akka ilma dhiiraa takkatti ilmoodhaa wajjiin, ilmaan lama wajjiin, yaa ilmaan irra gannaqeen deemee dhibbarra dhibbatti kun badii kiyyaa. Ilmaan irra dhiistee deemte, ilmaan wajji laffa'ee guddisee, ati har'aan tana biyya namaa keessa dheexee sirraa jijjiiramtee maal jettee takkaa nama biraa laallachuuf takkaa kana. Kanaaf yaadni keessan hundinaaf gala. Dhugaa, ilmaan irra dhiiseen deemee, dhibbarraa dhibbatti haadha badii ta'anii ilmaan irra laffa'ee ilmaan isaa guddifachuu jira. Hayyees, guddifachuu jira. Kun dhiirummaa isaa ibsa. Nama jabaadha, har'allee borulleedha. Ilmaan isaa irra laffa'ee goda hin seenne irra seenee akkanii fi haadhaas ta'ee fi abbaas ta'ee fi ilmaan isaa guddifachuu jira, namni hundi ni beeka. Illee ragaan baafii hedduun kabajaa fi kan nama isa gargaaruu hin qabne, ka faamiliin takka cinaa hin jirre laffa'ee ilmaan isaa guddifachuu jira. Ammallee Rabbiin irratti haa gargaaru, inshaa Allah. Hanqaan danda'utti takka waa godhuufillee baadhu du'aa hin godhaa fi akkaanifin. Almuhim, wanni hundi ulfaatti gabaabdumatti jechuudha. Yaaduma keessan irraa kana kaase. Kan lammadaa immoo ijoollee xiyyaaf kaanus nahlaa, hedduun isin jaalladha, hedduun isin kabaja. Wallaahi laaziim, anaa fi abbaan keessan yumkin xiqqishoo gaaf takka bichaa jecha hin taane, jecha takkaa fi lama miidiyaa kanarratti waliin jennee, anilleen xiqqishoo miidiyaa kanarratti ajandaa nu godhatan malee, miidiyaa kanarratti ol baanee amata 8 miidiyaa kanarra waliin jirra. Haha, cinallee jaarsa jaarsi ta'uu baannu amata 8 miidiyaa kanarra jirra anaaf inninis. Amata 8n kana keessatti takkaa guyyaa takka ajandaa namaaf taanee hin beeknu. Wanni isin beekuu qabdan, takkaa abbaa keessan hamtu takka jeenii hin beeku. Fuulduraafillee wanni feete yoo dhufte abbaa keessan hamtuu takka hin jedhuuni. Akka inni dhibbarraa dhibbatti isin laffa'ee, isin jala dararamee, isin jala laffa'ee amata 2 fi baatii 8 moo 9 isin guddisu jiru hin beeka. Hanqam takka akkanii fi jireenya rakkoo keessa wajjin dabartan hin beeka. Hanqam takka akka inni isin jaalatu hin beeka. Anilleen yookiin haadha hamtuudha, isin gannaqeen deemee, isin dhiisee, hirribattiin isin dhiisee deemee, hamminya kiyya dhibbarraa dhibbatti niin fudhadha. Garuu yoo umriin jiraattee guddannee, jireenyi kun isinis guddattanii, anis guddadhee, namni hundi gurguddatee, anis dulloomee, isinis nama guddaa taatan, akkaaniifin arraan tana ayyaadu takka abbaan keessa yaadu kanatti yoo yaaddan taatan, yookiin wal agarree istoorii jireenyaa dheeraa wajjin haasa'uu dandeenya. Waan babbareedduu an dabarse isinii wajjin, ta abbaan keessan isinii wajji dabarse naa himu maltanii, anis taniin isin malee tahee hanqaan amata hanqaan jiraachuu jiru kana isin malee akkamittiin jiraadhe yookiin naa ibsuu isiniif ibsuu hin danda'a. Yoo Rabbi umrii nuuf kennee, umrii nu dheereesse, fuuldura teenyee anaa fi isin gaafa isin guddattan umriyyeettanii harkana qabattanii, anis ilmaan kiyya je'ee yookiin waliin maramnee waan kana istoorii kana waliif himuu mallaa. Garuu namni jiraatu numa jiraata. Haati nama dhiistee deemtus numa guddatanii. Nahlaa amataa fi baatii 7 turtee, kaanus immoo amata 4 fi wahii, yaa akkasii umrii sanittiin isin biraa deeme. Umrii sanitti ganama isin rafu jiru isin dhiiseen isin biraa deeme. Kun seenaadha viidiyoon kuni. Garuu hangam takka akka haati ilmoo jaalattu ayinoon hin beeka. Hedduun isin jaaladha. Yomkin fakkaachuu dhabuu mala, haadha ilmoon jaalanne fakkaachuu dhabuu mala. Garuu fakkaachuu hin fedhu. Maaliif? Jaalalti tiyya keessa kiyya naaf haa teessu. Wanni hundinuu, wanni jireenya kanarratti isin mudate hundi kheyriidha. Kan jireenya kanarratti na mudates kheyriidha. Ammaasii wanni isin gaafa viidiyoo kana ilaaltan keessaa fudhachuu qabdan, haasawaa kiyya kana hunda keessaa, wanni Rabbiin siif katabee jira jiru, mustariyaan qadara jijjiiruu hin dandeessu, takkaa ummaan teessan haati kaanus qadara jijjiiruu hin dandeessu, takkaa abbaan keessan abbaan kaanus qadara jijjiiruu hin danda'u. Jireenya kanarratti wanni Rabbiin siif katabee, umma kaanus waan akkana waan akkanaa taati, wanni naaf je'ee Rabbiin naaf qoodee naaf kaahee jiraate hundinuu naaf taati. Isinillee kaanus fi nahlaa waan akkanaati isiniif qoodamee ja'amee, wanni isiniif qoodame isiniif taati. Abbaa keessaniifillee akkasuma. Saniifuu wanni nu mudate kun, isin dhiisee deemuu kiyyaa, amata meeqa wajjin jiraannee adda bahuu keenya, abbaa keessanii wajjinis adda bahuu keenya, waliin dhufnee isin arkachuu keenya, arraan tana anas jiraadhee isin. Narraa fagoo jiraachuu keessanii kana hunda waan Rabbiin qadara keenya keessa katabee jiru jechuudha. Kitaaba katabamee Rabbi biratti ol kaayyamee jiru. Saniifuu ani qadara jijjiiruu hin danda'u. Kan qadara jijjiiruu danda'u yoo taate Rahmaanur Rahiimii fi yoo du'aa baay'istee godhatte qadarri sirraa jijjiiramaa sanii. Saniifuu jireenya keenya keessa wanni nu mudatu hundi, haasoo kee kanarraa wanni hubachuu qabdan, waan ummaan teessan godhuu dandeessu takka ammoo waan ummaan teessan jijjiiruu dandeessu takka waan abbaan keessan jijjiiruu danda'u takka waan isin jijjiiruu dandeessu osoo hin taane, hundinuu waan qadara keenya keessatti akkana akkana taatan ja'amee nuuf katabamee jiruututu jireenya kana keessa nu mudatee jechuudha. Wanni haasawaa kiyya kanarraa isin fudhachuu qabdan takkattiin tana. Silaa qadarri jijjiiramuu dandahee naaf isin addan baanu, silaa qadarri jijjiiramuu dandahee jireenya kana ilaan qaarraan tanaa wajji jirraa jechuudha. Almuhim, wanni hundi waan Rabbiin katabee, qadaa fi qadara jechuutti amanna, waan Rabbiin nuuf qoode hundaafu. Saniifuu abbaa kaanus immoo gama kee walitti deebi'ee, wallaahi alcaziim, hedduun si kabajaa, hedduun si ulfeessa. Bakkuma takkattuu, fedhu miidiyaa irratti haa ta'u, fedhu lafatti haa ta'u, namni hojii jiru waliin muufataa, namni hojii jiru jechan taanes waliin ja'a, namni walitti aare waa hunda waliin ja'a. Keessaanillee dhiifama siin gaafadha, irra deebi'ellee sillee gaafadhee, ammallee irra deebi'ellee asirratti illee siin gaafadha. Kophaa kee ilmaanii hojii rakkisuudhaaf dhiifama naaf godhii. Ilmaan keessiif dhalee haadha gaarii ta'uu dhabuu keetiif dhiifama naaf godhii. Dhalee sirra gannaqee si hojii guddisuu dhabuu kiyyaaf dhiifama naaf godhii. Waa hundattuu akka badii kiyya fudhattu abdiin qaba, garuu ani qadaa fi qadara akkumaan jijjiiruu hin danda'u. Ilmi namaa waan Rabbiin qoodeef takka waan Rabbiin katabeetitu isa mudata. Almuhim, jireenya kee keessa dhufee ilmaan sii dhalee sii guddisuu dhabuu kiyyaaf, haadhan ta'an irraa ilmaan dhaluu keetiif. Almuhim, waa hundattuu dhiifama si gaafadha, hedduun si kabaja. Ilmaan wajjin, ilmaan keetii wajjin rakkachuun kuni akkuma atuu yeroo hedduu jettu, ilmaan kiyya wajjin rakkachuun anaaf dhiirummaadha jetta. Ilmaan keetii wajjin rakkachuun, ilmaan kee haadhaa fi abbaa taatee guddisuufiin atiif dhiirummaadha. Abbaa fedhe birattuu abbaa gaarii taatee argamtee ilmaan keetii wajjin rakkachuun hedduu waan ani sirraa kabajurraa waan takka, akkasuma bakka fedhettu jechuudha. Abbaan akkanaa yeroo tana keessatti dhisoo argamuudhaaf ni ulfaata. Baga abbaa akkanarraa ilmaan dhalee, insha Allah mustaqbala bareedaadha. Nu hundaafuu mustaqbala bareedaadhaa jira. Anaafillee mustaqballi bareedaan jiraachuu mala, fokkotaan jiraachuu mala. Akkasuma atiif mustaqballi bareedaan jiraachuu mala, fokkotaan jiraachuu mala. Garuu yeroon salaaturraa du'aa isinii godha. Wallaahi, waan biraa waan tokko waan isinii godhuu danda'u hin qabu. Yeroon salaaturraa du'aa isinii godha. Jireenya jijjiiruudhaaf nama tattaafatu tokko, nama waan xixiqqoo har'aa fi boruu ilaalu kana osoo hin ta'in, nama waan fuulduraaf bal'oo dhuftu ilaalu tokko ati nin beeka, hedduun si kabaja, hedduun si ulfeessa. Viidiyoon kun xiqqisho takkallee yoo ni akkasii mufachiisu tahee, wanni viidiyoo kana na marsiisee, namni kun akka hin taanetti ilaalcha hin taanetti fudhachuu malaa, ammaan bakkaan deemu umma kaanus deemii galii, umma kaanus maaliif hin gallee, umma kaanus ilmaan keenya hixee maal maal ja'anii, akkuma waan naafeeti wajjin jirru takka naafeeti nageenyi nu jidduu jiruuti ilma namaa kana fakkaata. Kanuma adda namaa baasuudhaa fi namni kun akkuma ani fi hin je'ee, yoo ati dhalaa hojii harkan jaarsi keessa fuudhee maarree mirqishoodha ja'an, yoon ifin xiqqishuma takka miidiyuma kanarratti ol bahee akkuma koflaatitti nama takka hojii haasee, ati jaartii namaati, ati maarreedha, ati mirqishoodha. Anillee hedduu nama miidiyaa gubbaa waan hin taanellee haasa'uu miti. Kan hundi yoon ifi akkana jaanii xiqqishoo ibsanii nama qulqulluu ta'ee jiraate gaariidha jeetiin maree, yoo viidiyoo kun kasi mufachiisu ta'e asumaan dhiifama naaf godhi. Kasi mufachiisu illee natti hin fakkaatu. Wal kabajina bakka fedhettuu lafarrattis. Maaliif jennaan, arraan tanaa naafeeti. Nikaan keenya yoo dhumatee, jaarsa jaartummaan keenya yoo dhumatu taate, kaanusii fi nahlaa ijoollee lama babbareedduudhaan nu jidduu jira. Yoo tiyyaa fi ta'e dhumatte, tiyyaa fi ta'e yoo dhumatte, firummaan ta ilmaanii tanaatitu hafa. Nu hundinuu nama guddaadha, nama guddiseetis yaadu, atilleen nama guddisee na caalaa yaadu jeetii yaada. Kaanusii fi nahlaan bakka jiranitti, Yaasinii fi Mustariyaan daa'imanuu abadan bakka fedhan yoo dhaqanu fira ilmaanii nu jidduu jira. Ilmaan kiyyaa fi ilmaan keetiin naaf ati bakka fedhe waliin nu hidhaa jechuudha. Har'aan tana silaa ilmaan nu jidduun jiraanne, inshaallah, eega takka adda baane umritti illee wal dhagahuu yoo baannee, biyya feene adda dheenee waliin dhageenye illee homaa takka rakkoon hin jiru. Arra garuu naaf ati arraas boruus fira, ilmaan naafis jidduu jira. Bakka takka bakka adda dheennu hin jirtu. Hamtuu ta'e hin danda'u, atillee akkasuma hamtuu ta'e hin dandeessu. Maaliif jennaan, arraan tana yoo hamtuu ta'e dandeesse kaanus fi nahlaadha hamtuu isaanii dandeesse, yoo nifin immoo ani hamtuu ta'e dandeesse kaanus fi nahlaadhaan hamtuu isaanii danda'e jechuudha. Saniifuu asumaan warra ajandaa nama godhatte yoo jiraattan, please, akka ajandaa nuun godhanne. Maaliif jennaan, naaf abbaan kaanus kabajaa waliin dhufnee, kabajaan ilaa arraan tanaa hojii jiraanne, ammallee kabajaanii ka tuqaan takka hin jiraanne. Naaf inni adda baane, arrallee adda baanu kaanus fi nahlaa jira. Bakka adda deemu takka hin qabnu. Warri qabdanii mataa nu qabdanii ajandaa nu godhachuu feetan, dhiifama, ajandaa kanaaf carraa hin argattanii. Akkasiin isiniin ja'a. Xiqqishoo gorsi gabaabaan akka ilma namatti anilleen hanqaan danda'utti fuulduraaf godhuu dhabuu yaalu, jireenya keessan kabultii keessanii. Naaf yaasin osoo jiru waan kana irratti haasofnee jira. Innillee nama jireenya kana keessatti haadha mana isaa miidiyaa irratti ol baasuudhaaf hedduu sheenee keessaa nama takka gaafa wajjin haasofnu jechuudha. Nama jireenya isaa miidiyaa irratti anan ol baasee mukaanus jee YouTube naa banee miidiyaa kanarra na beeksisuudhaaf nama hedduu sheenee takka irraa nama takka. Anilleen nama jireenya bultii kiyyaatii fi iccitii jireenya kiyyaa miidiyaa kanarratti ol baasee vlogii maraa maarreen mara je'ee ilmaan kiyyaa fi kan hunda ol baasee miidiyaa irratti beekamuudhaaf nama hedduu sheenee takka. Fuulduraaf illee ilmi namaa waan arraan tanan godhu itti taboru gootuu jira. Yookiin godhuu danda'a, godhuu dhabuu hin danda'a waa'een arraan tana ji'e kana. Garuu jireenya keessan, jireenya bultii keessanii, vlog maraa, YouTube maraa, viidiyoo maraa feetan, waan feetan maraa, garuu jireenya keessan kan bultii keessanii, abbaa mana keessanii, ilmaan keessan, warri dhiirallee jaartii teessan, ilmaan keessan manuma isiniif haa ta'anii miidiyaa irratti waliin baasinaa, please. Gammachuu teessan, gadda keessan, bareedina keessan, boona keessan miidiyaa irratti waliin hin baasinaa. Wallaahi laaziim, maaliif jennaan, afaan arraan tana miidiyaa gubbatti hedduu waliin jaalattu kana, afaan arraan tana miidiyaa gubbatti waliin dhungattu kana, boruu yumkiin miidiyaa kana gubbaadhaa namni ajandaa si godhatee takka akkatti waa waliin jettan ni ulfaata. Sii galee? Arraan tana naafi yaasin amma amata muraasa dura kabajaa wajji jirra, jaalalaa wajji jirra, fuloo wajji marra. Arraan tana kunu adda baane. Saniifuu xiqqishoo silaa vlog maruun ni jirti. Vlog namni bultii qofa martu, ani immoo vlog yeroo hedduu vlog ni mara. Dhiifama, akkasii, dhiifama, silkiin na bu'ee. Jireenya keessan dhuunfaadha, gammachuu keessan, gammachuu abbaa mana keessanii miidiyaa irratti wal hin baasinaa. Wallaahi, akka nama waan kana irra dabretti kuni gorsaan ani isiniif dhaamu. Miidiyaa irratti fayyadamuun ni jira, miidiyaa irratti dalagachuun ni jira, miidiyaa irratti beekamuun ni jira, garuu bultii keessaniin hin beekaminaa, abbaa mana keessaniitiin hin beekaminaa, ilmoo teessaniin hin beekaminaa. Yoo dandeessan, hanqa dandeessanitti jireenya keessan dhuunfaa keessan jireenya dhuunfaa lafatti godhadhaadhaati jiraadhaadha. Ani irraan tana yookiin namni akkana jiru kun, namni kun waan bare kana hin dhiisu. Yookiin waa'een irraan tana jiru kana ani itti fayyadamuu dhabuu mala, fuulduraaf itti fayyadamuu dhabuu mala, garuu akka nama dhaamsaa takkatti namni haadhaa fi jaarsaa fi jaartii takka, family takka, family gammachuu takka, bultii miidiyaa kanarra wajjin arkee akka isaanii kanatti fakkeenya taanaa takka fakkeenya irraa fudhannettanii karaa miidiyaa kanaa wal fudhattanii dhuftan, wallaahi waan kana hin godhinaan isiniin jaa. Akka nama dhaamsaa waan kana irra dabree keessatti, ani ittiin dalagaa osoo hin ta'in, ani itti dalaguu dhabuu danda'a, fuulduraaf illee itti dalaguu dhabuu danda'a. Akkasii namni hundinuu warri na jaalattan kana hin jaalanne akkanatti hin uffanne abdiin isinirraa qaba. Wanni narraan tana isinii himu jiru kun, ani yookiin amata bira kuteen jira. Egaa waan kana irra dabree isiniitu arraan tana dhageehe malee, arraan tana surprise yoo taatan takkaa yoo nama uffattan, dhiifama naa godhaadha. Warri immoo ajandaa na godhattanii na arrabsuu fi kana taatan, ani miidiyaa kanarratti jireenya kiyya miidiyaa irratti miti maal naan jaanii fi maal jettanii keessan dilas nama kiiloo irra kaayee ittis aaruu miti. Garuu namni hanqina jaalattan, hanqina kabajjan, dhiifama naaf godha. Dhimmi viidiyoon kiyya kun isin mufachiise, jireenya waan naman goone hin qabu. Mustariyaa waan takka wanni isin jijjiiruu dandeessu hin jirtu, takka wanni isin waan kana akka dhufuuf harka keessaa qabdu hin jiru. Akkasuma abbaan kaanusillee waan jijjiiruu qabu hin jiru, wanni inni harka keessaa qabu hin jiru. Ilma namaa qadaa fi qadara, hanqas waliin dhuftanii, hanqas hojii jiraattanii adda baatan kan jee rahmaani. Saniifuu. Warri na jaalattan, na kabajjan, yoonni kun kan isin mufachiisu yoo jiraate, kan isin rifachiisu yoo jiraate, asumaan hin dhiifame isin gaafadha. Afoonnaa lillaahi. Hedduun isin jaaladha, hedduun isin kabaja. Dhiifama naa godhaadha. Hanga viidiyoo biraatti jala deebinu. Keessaafuu kaanus fi nahlaa dhiifama. Hedduun dhiifama isin gaafadha. Garuu qadaa fi qadaree jijjiiruu hin danda'u. Wanni hin godhuu danda'u hin jirtu. Gaafa guddattanii viidiyoo kana ilaaltan akkanii fi na fahamtan, understand na gootanii, Ingiliffaa san akkas abdiin isinirraa qaba. Hedduun isin jaaladha hunda keessanuu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.